Waggaa 1400 har'aa dura waldhabbiin tokko argame. Waldhabbiin kun warroota akka ummata Muhammaditti sadarkaa tokkoffaa fi lammaffarra jiran jiddutti ta'e. Isaan lameenuu sayyida kuhuuli ahlil janna dura taa'ota manguddoota warra jannataati. Humaa kashamsi wal qamar Abii Bakri wa Umar. Jara lamaan jiddutti wal dhabbiin tokko argame. Abaa Bakrii fi Umar wajjin ta'anii osoo haasayanii yaada wal jijjiiraa jiran walii galteen dhabamte. Yaada Umar fide Abaa Bakri hin qeeballe, yaada Abaa Bakri fide Umar hin qeeballe. Umar dallansuudhaan ka'e. Ka'eetiin Abaa Bakritti aaree biraa lixe. Abaa Bakri duuka deemee isa faana deemee dhiifama naa godhi yaa Umar, dhiifama naa godhi yaa Umar jedhaan. Umar ibn Khaxxaab laa yaltafitu ilayhi chi mil'atee hin laalle Abaa Bakriin. Abaa Bakrii irraa nafni hanga mana Umar ibn Khaxxaab gahutti. Umar dakhala baytahu wa aghlaqa albaaba fi wajhi Abaa Bakr. Mana ol seenee fuula Abaa Bakritti balbala cufee achumatti hafe. Abaa Bakr fala dhabee rifatee osoo aaru dallansuun fuula isaarraa mul'attuu فأقبل إلى سيد بني آدم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم gara Nabi Muhammad qajeele. Dallansuu fi jarjararra Abaa Bakrii gaafa san muddamee uffata isaa jilbarraa ol saaqataa jarjaraan deemaa Nabi Muhammadiin bira gahee, yaa Rasuulallah, jidduu kiyyaa fi jidduu Umar ibn al-Khaxxaab wal mormiin muraasni argamee dhiifama gaafadhus inni dhiifama naa gochuu dide yaa Rasuula Rabbi jedheen. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يغفر الله لك يا أبا بكر، يغفر الله لك يا أبا بكر. Yeroo sadi Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam yaa Abaa Bakr, siif Rabbi ni dhiisa, siif Rabbi ni araarama, siif Rabbi ni dhiisa jedha Rasuulli. Umar ibn Khaxxaab illee hanga wayita jarjaree aaree deeme san hin geenye. Hanqatee garaan isaa rarra'ee balbala Abaa Bakrii cufe san of jalaa banee Abaa Bakriin barbaacha mana Abaa Bakriitti qajeele. Yoo inni mana Abaa Bakrii gahu warri mana Abaa Bakrii mana hin jiru jedhaniin ni rifate asitti illee. Thumma aqbala ilaa Rasuulillaah, Abaa Bakriin Nabi Muhammadiin biraan dhabanii jedheetiin gara Rasuula Rabbii qajeele. Waytuma Abaa Bakr Umar ibn Khaxxaab arge Abaa Bakrii rifate. Maaliif rifate beeytuu? Way Rasuulli Rabbii anaaf jecha Abaa Bakriin Umar ibn Khaxxaab irratti rifatanii way Umar waa tahaan garaa isaa buute. Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam Abakrii wajjin osoo taa'u jiran Umar achii mul'ate. Asumaa utaalanii lafaa ol ka'an Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Dallansuu fi aariin fuula Rasuula Rabbii irraa mul'atte. Salawaatu Rabbii wasalaamuhu alaihi. Umar deemee Rasuula Rabbii bira wayita dhufu Rasuulli Rabbii yaa Umar, ba'athanii Allahu, Rabbi gaafa na erge kullukum hundi keessan kadhabta naan jettanii ni kijibdeettanii fuuldura kiyya dhaabbattanii illaa Abaa Bakr, Abaa Bakrin malee, inni faqaala sadaqa, dhugaa dubbate Muhammad jedhee namni gaafa namni hundi fuula kiyya dhaabbate, fuula kiyya fuuldura dhaabbate, namni natti amane isa wawaasaanii bina bimaalihi wa nafsihi, qabeenyaa fi lubbuu isaatiinis na fuuldura na bira dhaabbate isa. Fahallaa taraktumu lii saahibii, yoo saahiba kiyya kana naa dhiiftan maal isinii wayya, maal qaba saahiba kiyya kana maana jalaa tuuxan jedhe Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn al-Khaxxaab Rasuulli Rabbii dallanuu agarraa rifate. Umar Abaa Bakr Siddiiq jilbaan lafa ejjatee ni gaha yaa Rasuula Rabbii, ni gaha yaa Rasuula Rabbii jedhee Abaa Bakri Umariin dhiifama gaafatanii jarri lachuu daqiiqaa muraasa keessatti araaraman. Asirraa wanni hubattu ahyaanan yeroo tokko tokko yahduthu alkhilaafu bayna alajillaa, namoota gurguddaa, hayyoota gurguddoo, ulama'a gurguddaa, beektota jidduttis wal dhabbiin ni argama. Garuu wal dhabbiin argamu kun yeroo muraasa keessatti fayyee qulqullaa'ee jaalalaa fi ulfinni ka duraa irra jabaateetiin dhufa. Irra gowwaan namaa nama karaa galgala irra deebi'uuf deemu ganama qoree irra naqeetiin biraa qajeeluudha. Irra gowwaan namaa nama qaanqee afuufee dhaamsuu danda'u afuufee bobeessee ibidda guddaa uumuudha. Yeroo wal dhabdan waan gaafa walitti deebitan karaa isinii banu hambifadha, balbala hundan cufinaa. Jechoota keessan tikfadha. Waan dabruuf jecha waan hin dabarre hin dalaginaa, waan hin dabarre hin hojjetinaa. Jiruun duniyaa akka tokkotti hin teessu, ni jijjiiramti. Waan garaa walii madeessee madaan isaa marfee duniyaa guutuutiin hodhamuu hin dandeenye akka birciqqootti wal hin caccabsina. Silaa namni manni isaa birciqqoon ijaarame dhakaan nama hin darbatu ture. Dhakaan inni asii achi darbatu gaafa achi as deebi'e mana isaa diiga. Radiyallahu an Abii Bakrin wa Umar wa jama'ana Allahu bihim fil firdawsi al-a'laa. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.